Namtichi takka ka'eeti mirqaanni kun akii walii lama beeytanii kaa. Gizee mirqaanee jiru kana kaanis rifeensa harkisa, kaanis yaada addaa addaa keessa, kaanis akkaataa action addaa qaba namayyootu. Duuba takka ka'eeti asii eessa sii dhaqaa, mirqaanee mirqaaneetti mana farshoo seena. Gizee mana farshoo seenu mana farshoo san keessa taa'eeti dhugu seenaa jechuudha. Intala gizee yaamu, intala yaameetti intalti gizee qiccuuf haraqee kana haraqee ni qicceef, mirqaanni isaa ijajjaa. Sani guusanii intalti gizee farshoo qicceefi gizeettuun akkana jee. Gizee jiru gurbaa isa jira isa cinaa jiruufis neexee jechuudha. Gizeettuun akkana jee ammaas kanaafis qiccee jechuudha. Gizeettuun gizee kana jiru ammaas kanaafis qiccee jechuudha. Amma kana cufa isiin maal seeti? Ka gizee akkanaaf akkana jiru kana ummata jiru kana cufaafuu qice. Ka je'een seeteeti qiccee jechuudha ummataaf. San booda amma yeroo hisaabni dhiyaatutti hisaaba dhufteeti hisaab jettiin. Gizee hisaaba achi kannu qarshii 10tti kanne, 10 irraa kan araqeedha kan nam afurii murattee jechuu, kan isaatii fi kan ummata sadeenii. Hay, deebisaan kiyyaan ganan ta'u, deebisaan kiyya bar qarshii 9. Lakkii, 9 miti. Hay, akkamitti jara kanaafis hin qicinaan hin jenne? Yoomiin siin jee? Ii siin jennaan akkana hin jenne, ii jennaan akkana naan jenne, ii jennaan hin jenne. Duuba hojeen yoon akkana jee mana guutuuf qiccaahii jeeti intala lolee jechuudha. Maaliin qaanfadha? Haa baduu, maali, mataan namaatu ni bada. Haa baduu. Narraa usammaa. Wayi takkana qabattee usa. Barreessumaan guddaa moo? Ee, badeen siin jee bakka. Aboo, ati mataa mataa qaban badetu. Kaniin anuun hatamin ni dubbata. Deemsi haa fuudhu, atuu badu. Duraa deemi. Badi nurra. Maali kun? Diraamaa safuu jiru. Korbeessaatee fide gurbaan soddaa. Haaya, mee waa'ee diraamaa kanaa hoo? Waa'ee diraamaa kanaati hedduun irraa gammade. Soomana keessa kunis kan dalagame. Soomana keessa dalagame kunis iidaaf qopheessinee ture. Ati korbeessin hin bite lama. Ana gizee takka takka hijaabaa rabbiin namarra ni kaaya. Hattuudhaafis bar hattuun gizee gizees waan feete gizee hatuu feetu irruma dhaabaafi. Ammoo gaaf takka numa gaafatan malee. Numa qabama jee. Numa qabama. Inni qabamuun numa qabamaas ittiis numa gaafatama, rabbiin numa gaafataani. Ati anaa korbeessa kana bitee gurbaa soddaa ati hin beeku, an intala tiyya jaalata. Isa isinni kun gizee na arkuun ni ilaaleen koo, gurbaa, mee korbeessa kana qabiiti, korbeessa lameen kana qarshii 10n sii kannaati naaf galchiin jeen. Lakkaan inninis target mataa isaa qaba, waan inni itti ilaammatee jira. Wanni inni itti ilaammate korbeessa kana fuudhee na jalaa badeeni inni nu haala itti badu yaadu jira jechuu gizeen itti kannu san. Tana jedduun rabbiin gaa takka fidee nama keessummaadhaa kan firaa takka nama baadiyaatii na dhufe, hangumaan isaa hojii haasa'utti achi buutee miila bakar waareetee jechuu gurbaan barbaadeetiin dhabeen. Haqa keeti, maqaan sii dhufe. Gizeen mana dhaqu korbeessin dhaabbatu, hayi lakki, gizeen dura dhaqu niin dhabe malee. Dhabeettee haadha warratti. Dhabee je'eetiin mana deebi'e. Gizeen mana deebi'u haati warraa akkamitti akkami sirraa bada? Ana qaaxiraa soomanaatti wajji turaaf ta'eetiin jira. Haya, bakka akkas taatu hangaan kiishaa qabuun ammaas ta biroo biteetiin fida. Tiyyaafuu anname hedduudhaan afeeree jira, yoo ati korbeessa san fidu baatte gaccii sinaaf fookeetiin cicciree. Ollaa fira. Ollaadhaa fira netteeti isiinis aara si ibsitee jechuuchi irratti ka'eetiin kute'an maallaqa hangaa fedhin bita jee gizeen deeme na bilbilanii na yaamanii jechuu. Maali jennaan, koottu, namaatu kannaa nuu fidee. Gizeen mana dhufu korbeessaan arge, haaluma takkaan shikif jee rifadhee, korbeessi kun kaniin an biteen fakkaataa jennaan, lakkii, korbeessa kana bituu dhiisi, cinaa hunda deemtu ati jettee jaartiin tiyya afaan na dhoyte, deemiti mee amma mucuma soddaadhaa kan korbeessa fide deem bira ol seeni gizeettu. Gizeen ol seenu namtichi kiyya akkanatti boonee naan taa'u koota uffatee. Dhiirti. Hayyee abbo soddaa gizeen jedhu. Eessuma. Aboo, gurbaa warra soddaa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Haqni kiyya manumannaa dhufe. Dhagayi, soommanni kiyya qeebalamee jechuu yoo akkana taate. Bar. Hollatee haaluma takkatti abbaa baran. Akkasittiin. Akkasitti mana kee barbaadee. Akkasittiin? Fidee akkasitti jechaati. Gizee wanti jee anis aara kiyyachi irratti ibseetiin deemaati waan nyaatuuf kana itti fidaa jee gizee isaan gabbaan. Aboo kootuma baasi jeetiin akkasitti isa ilchi irratti safuusaa isa baasee jechuudha. Mee ergaan isaa hoo akkamiin ilaalteeti? Ergaan isaati wallaahi hedduu wanni ani achirratti ergaa isaa kan ilaalu takka waan hin dandeenye takka godhuu niin godha jee ahdii seenuu Dhabuu. Gizee dhabe kan rakkina akka isa uumu akka isa oofu takka kan hin hubadhe sani. Ta lammadaa ammaas intaltee tiyyumaawu isa kana gizeenii fida jee rakkina isaa ni beeti, rakkina isaa odoo beetu hin fidin jettee silaa isa kana. Akka hin finne godhuu. Akka hin finne godhuu qabdi. Isinis bikka san irratti xiqishoo waan hubannoo hin fudhatin takkaa jira. Saniin irraa hubadhe achirratti. Fi ammaas deebi'i rakkinni karaa hattummaa nama geessuu fi karaa nama kaa'inummaa nama geessu jiraachuun isaa san gaarii kan taaneen hubadhe jechuudha. Boodatti qaanyuun ooltu safuus. Waan hin dandeenye niin godha jechuurra achi dhufee afeeramaa takka ta'ee warra soddaati, warri soddaatis ammaan tana yeroo ammaatti duriis ta'u akkaataa amantiittis ta'u abbaan takka qabaataas haa ta'u dhabaas haa ta'u diinaggeen namni sanii shalagamuu jechuudha. Nama diinaggeen nama namni diinaggeen nama shalagu ifiifuu gowwaa namaati jechuudha. Odoo inni waan san godhuu baatee dhufee qaniinis ayyaana dhufee taa'ee afeeramaa ta'ee intala tiyyaa wajjin intalti tiyyaas isa wal na barsiiftee ifaa bilisaan Dubbiin akkuma dhumte. Dhumte jechuudha. Nikaan godhamtee dhumte. Nikaan godhamte waa takka godhuu hin danda'u jechuudha, waan san rakkina san keessa seenuu hin qabu jechuu kiyyaaf. Haaluma gabbee itti oowweessa ati hunnoo jaaketa isaa asirratti darbee kutee bar. Duuba marwaa ni qabnaa, maaliif marwaa kan banne? Marawaa takkitti tanaami kudhanuu shidduuf kan qabbanaawa miti, gurbaan oowwaatti jira. Akkam khayri egaa khayri haa ta'u khayri. Khayri mee gudee laali ta'e tana keessa. Haa ammaan dawwalaaf mee niin gaafadha. Way akkas hin jenne ati amala kee naan beeka. Dardara akkana qashti qashtii ta'ee boolee dhufu hin feetu anarraa shakkitaa wayii gurbaa isa geesse. Mee dhaga'i gurbaan laal nama akkanaan se'in. Haa akkam. Silaa korbeessuma inni fide kana qalaniituma kalloo isaatiin maranii kan guddaa farra darbani. Akkam jechuu? Kun mana dinqa ol dabarsanii kaa'anii miti. Akkam jechuu? Dhaga'i akki jechuudha hattu firoodhaan siin jee korbeessi inni fide kun habbaa lama kanii bitee itti kanneen na duraan deemi jeen hangaan lamaan haasootti kan na jalaa bade gurbaan hin siime bar kana. Kanaan siin Kana moo? Takkittiif jechaan jaakeetaa irraa baase rabbiif jechaan dhiise. Way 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 ani guuduraatu afaan mimmi'eeffatee ummaan isaa naan taane way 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 inni sijoon tun gaafa boodaa ana nyaachisiisu teessi. Intal gurbaa qabinaa hattu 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 wuu way ani duraanuu beeke na achisiifte boonsaa biyya meeltaa. Waggaa dabree irratti maqaa biraa sii moggaafame. Sheekh Mansuur. Sheekh Mansuur naam. Filmii way Fadhiitoo jedhu irratti. Biiftuu maal taate? Xiqqoo amma dhukkubsuma. Duuba haakimatti hin dhayitu. Dhaqee baraafama. Maal siin jaan duuba? Dhukkuba naan jaa. Duuba diifafaaf jettee ciifta. Hayi dhukkuba hundarraa bar diifafaa jabaadha bara isuma. Bar diifafni jabaa ta'us anuu amatatti uggumee kana qabaa oola. Kan inni manguddoo kana useetumaan kan jalaa deema. Garuu bar inni yoo jala ciisan nama daadar keessaa hoo. Waan oowwaa itti fudhachuu qabda. Sii galee? Boombii sagaa maal maallaqa nu gaafachaa ooltan? Dhagaya an hirar maallaqa isin na gaafattanirraa surwaala kiishan qabnan hodhadhayi manuma kanaa isinii dhiisee an. Bulii naa wal agartan asitti. Eessuma kiyya kana maallaqa kana ni jaalata eenyutti bahe isa? Keessattuu filmiin san hedduu hawaasa biratti jaalatamee nama hedduun si dinqisiifatee jira. Mee waa'ee Fadhiitoo haa haasofnu ammas. Fadhiitoo tana asatti hedduu ittis rakkannee dalagnee keessaafuu ati wannummaan an dalagu cufti soomana na mudatti. Soomana keessa dalagne saniis ati toora baatii 3 tuma akkana waraabbisaa kan deeme haala bareedaadhaan hojjenne. Ati filmni sanilleen ati asittis laalame ilaa haddii namni afaan Oromoodhaa guddachuu isaa kan hin arge gaafa sani. Filmiin afaan Oromoo jechuudha. Filmiin afaan Oromoodhaa kun guddachuun isaa. Fi aartiin Afaan Oromoodhaa guddachuun isaa sani. Maalayyaati dabriiti tan ulmaallee tanniin dhaqa jetteen nuti sirraa qaanyiidhaa namaa si jejaa jennee ta mana qabnee jira. Isin wajji deemu malee jettee. Filmii kana laalu malee. Laalu malee jettee warra ammaas ichi dhaqee odoon seenin deebi'e meeqaa jira guutamee Guutamee jechuudha. Namni dhadhaabbatee ilaa haddii fooqii gubbaallee baanii ilaalan ampir wanni nu hayyamame gama gadiiti. Ilaa haddii fooqii gubbaallee baanii ilaalaniitu mudamee jechuudha wanti argame. Siimiyaan akka uummata kaanitti asii shiita harkarra gurra shiita keessatti dhagaa guurrattee kanaaf masruufa asaan jinni jettee miskiina asitti ol loltee booda ijaa lafa asitti dhagaa olitti haraa oolurra isa san kan horii qabu kan si bulchuu danda'u kan masruufaaf alatti hin haajamne saniifin si kannaa. Barnoota akkamiin godha? Barnootaas ma baratta gaa? Hayi ichitti si barsiisa asitti san geenyechi deemee haajaate waraqaa cufa siiftee fiizaa cufa siiftee dhufutti ni baratta maali? Gizee asii deemtee saartifikeeta keetii fi waayyuu kee qabattee ichi dheeteeti ichittis ni baratta. Wanni godhu jirtu kun fedhiiti yaada akka ta'e ni beektaa miti. Garuu amma hamtuu si fakkaattu. Booda immoo itti gammaduuf teessa. Kanaafuu yoo inni dhufe yoo manaas dhabe iyyaala siin jaate gurra na godhu kabajaa na godhu akka gandi Sheekh Mansuur Haaji Mansuur naan jaan itti gaale. Eessuma intalaa kan nama biyya alaa qofa jaalatu taateeti kan hojjette. Mee kanarratti hoo maaltu si mudate Alishoo? Dhugaadhaati haala yeroo jala deemna. Haala yeroo jala hayyuu. Ijoolleenis amma dhalaanis gizee heeruma feetu kan alaatii fi kan kana amma sanis hubannoo dhabaan jaa. Hubannoo dhabne intalti dhalaa takka as keessattis heerumteetis nama ta'uu ni dandeessi. Qabeenyinis kan amma biyya alaa dhaqeetis kan hin dalaganne kan warri isaanii biraa meeqa kan ta'anii asii ilmi kiyya maal ta'e intalti tiyya maal taate kan jaan meeqaatu jira. Kan dhaqee baatii lamaaf yookaan amata saditti amatatti faa kan warra isaanii daaraa baasees meeqaa jira. Kan achii qabamee darbamees meeqaatu jira. San cuftinuu maali asii fuutee ilma ijoollee tana intala tana wanni an achiin jaaladhuuf hubannoo dhabaan ja'a takka gama akka kiyyaatti. Ammoo gizeen dalagu akka kiyyaatti miti kan hin dalage. Namoota fedhuu jira akkasan. Si galee intala tiyya biyya alaa malee hin geessu amma tanarratti goofata takkaa keessa sii buusaati. Guyyaa kaan jaarsi takka ijoollee hedduu qabaa beete. Amma ijoollee hedduu qabu kana keessatti dhalaa hedduudha irra guddaan dhalaadha. Namtichi kun goofata guddata hedduu taphata ijoolleen dardaraa isa biratti qamaati. Sani isa bira taa'aniiti dubra isaa kana gizee ol seenan gabbaan gizee isaan kana kaddaman akkatti lallaalan ija babaasanii. Gosani hey dubra kiyya akkanatti ija babaastanii ilaalinaati deema abalufaan namticha takkaa jira kollaadha. Dubra isaa deemaa lallaala guyyaa guyyaa sakkaanichi qaba. Hay abbaa abalu siitu dubra irra hedduu qaba. Kasaa maaliif laallaa teetuma tana maanuun kanninee jennaan an dubra kiyya nama qara'eefin kannaa ji'a amma abbaan isaanii abbaan dubraa gosani takka keessaa keete abbaa gaa nuti hin qaraaneeti namni qare 6 kiiloo jira dubra kee tottolchi shittoo dibiiti 6 kiiloo dura geessii dhaabii jeeni jechuudha. Sii galee amma akkasi hubannoo dhabatun cufte ka qare'ees kan qare'inis Rabbiin qooda lameeniif kaa'e isaatu Ka ala jirus ka biyya jirus. Ala jirus ka biyya jiruufis qooda Rabbi kaa'e isaa beeka. Kan asitti tujjaare meeqaa jira, kan achitti dhaqeetis dalaganne reefu tuqeetiin jira, kan dalagannes meeqaa jira. Laamshaayoo seetuma taa'u kan mootummaan gargaartu jechuu bakka nama dalagan nama sammuun fayyaa hin qabne fudhatanii achitti sanituma gargaaran jechuudha. Sanumti hoggaa as dhufe. Gizee as dhufe. Intala kannuudhaaf warri. Intala kannuudhaaf jarjaranii kan kannanii meeqa asitti ulfooytee deemtee deemee achitti hafe meeqaatu jira. Kanaafuu sanarratti wanni guddaan ka xiyyeeffatu jechuudha. Ka xiyyeeffatu jechuudha akka sanitti kan daleene. Teessanii xiqqoo. Lakki lakki niin jarjara niin deema. Akkasii. Wal agarra Wal agarra bakka. Okay. Sheekh Mansuur. Xiqqoo waa isinitti kennoo waan akka maallaqaa waan takka takka fakkeessa. Lakki fin dhibina maali? Inni jira maal inni jira bar. Homaa rakkina. Ba'aa jira ba'aa kuntaala jira maallaqni ba'aa. Hin rakkatina oo atis tapha guddatte. Akkasii. Doktor hin rakkatina. Ganaa walumatti wal garree malee yoom wal barree gaariitti umaa. Bakka akkanaa goonu. Ganama sheekoo isinii katabeetiin baankiidhaa fuutan. Umaa rakkinaan qabu marhaba abshir. Ayyee. Galatoomna. Baay'ee. Ayyee. Ni fudhattaa maallaqa dhuga faanta waan hoggaan siin jiru. Biyyee fuuta hammaartee dikee warra keessanii fuudhi deemi. Madaabara dikee hartee fuuta. Madaabaraan fuutu waan siin jiru dikeedha. Wayyaa maallaqa. Tole mee Alisha walumaa galattuu gaa mee ati filmii kanarratti gumaacha hedduu taasistee jirta. Wanni ati mee aartiirraa fayyadamtee jirtu maaltu jira mee nutti himi? Wanni fayyadame maqaa qofa. Maquma Sheekh Mansuur, Obbo Tufaa, Bijigaa kana malee Musxafaa malee waa takka wanni hin arkin jiru. Ati wanni gahaan nuu kan namni jee ni yaada. Wanni gahaan san gizeen jiru akkaataa ati maallaqaaf illee daleeni nuti beekte takkaan tara duraa namaan if beeksisuudhaaf fi aartii tiyya guddisuuf akkaan dubbadhutti aartii afaan Oromoodhaa guddisuudhaaf lafaa kaanee jechuun akka hireen nuu kan namtetti rabbiin galanni haa ga'e ofiiti. Deebi'itti immaan tanaas takka ammaas wanni an naa gumaachan jee ummanni kan hin yaadu jaalala isaan naa qaban ibsuu isaanii san. Ummanni Oromootii fi hawaasni Oromoodhaa kan biyya alaa jiruu fi kan biyya keessa jiruu fi naannoo dirree dhawaadhaa warri jiru cuftinuu jaalala isaan naa ibsan sabaa sablammiilleen kan itti gammadanii jechuu hojii tiyyatti an akka kiyyaatti ummata kan naaf ibsu jiru jechuu an itti gammaduu isaanii hin beeku. Isaan gizee naa ibsaniin hedduu gammachaa ta'e sani wanni hin fayyadame. Sareen qalbii hin qabne mana Sheekh Mansuur dhuftee ilmoo isii kajeelti. Tanaan dura saahiba kee takkaatu mana amala sirreessaatti Aliin Ibraahim Hamariin magaalaa keessa deemaa filma kee filma hedduu dalaguu eegalee Hamariin Dirree Dhawaa keessa deemaa jee mana amala sirreessaa akka beetti mana sii dhufe jaan. Hamarii mi harreen uu deemutti hin jiru ayyaa miilaan deemu jira. Dhugaadhaa dhufee jira. An ammoo harreen uu deemutti hin jiru. Gizee na arke. Yaaboo akkana gizee jee. Bar maaliif inninis hubannoo dhaba saniis. Amma dhugatti maallaqa Iskandar Aliyyi naa kannuu jira diraamaa san irratti. San kamiseete diraamaa kaan irratti. Kaan ijoo inni tujjaara ta'ee Tujjaara ta'ee intala tiyyaaf jecha dhufee mana bitee maallaqa nuu kannu. Maallaqa san 40,000 san ammoo wayini beetti guddoodha dhugaadhaati. Namnichitti qarshii 500 qabu yeroo ammaatti guddaadha. San argeeti. San argeeti aboo maallaqa hoyya qabda kaayi. Mee nuu kanni. Mee waan barcaadhaas kan gisee jiru dhaabbadhu ammaa miti ganaadha waan jiru takkaanis san boodaan yaaboo sasirraa an kijiba isaatiin se sasirraa dhugaadhaa. Bar maallaqni san kan achirra naa kan kan kijibaati. Wanni an Wagguma san narraa fuudhanii. Abaliin hin dalage. Abalii san fudhadhe maallaqa sanis kijiba san narraa fuudhani hin agarreen jeenaan maallaqa. Akkasi san booda hubatee jechuun innis akka maallaqni san kan diraama irratti dalagamu ta'e. Mucaa mucaa mucaa. Oo. Kottu meequ takka. Intala takka taa as dhaabbachuu turte takka obsituutti jedhan inni beektaani kan inni biratti arge naf fakkaata. Likii naa agartee jirta dhugaa dhugaa. Duuba eessattiin harkaan isii san na arguu ni dandeessaa? Xiqquma mataa dhukkuba. Mataa? Na garsiisuu ni dandeessaa duuba bikka isiin jirtu? Silaa siin garsiisa fagoo dhagaa manni isii. Oo. Silaa isiidhaan barbaadee tureetee. Isii mii? Takkee isii barbaaddaa hagaa. An isii malee hin fedhu waa isii malee. Takkee isii an shabaaba bareedduun sii fidaa. Mee? Dhugaa kunoo. Haa bakka gaana naaf ni fidda ammaan tana moo na garsiifta deemtee. Siin garsiisa gin ati naa beekuu qabda gaa guuturaa. Maaliin sii beeka? Waan shaayii gaa beekuu qabda. Meeqaan si kanna? Asharuma bakka. Tole, mee Ali Ibrahim, sagantaa teenyaa goolabuu keenyaan duratti gaaffii takka kan nu hafeetu jira. Mee hawaasa biyyattiidhaatiifis ta'e akkasumas namoota dinqisiifattoota aartiidhaatiif ergaan ati qabdu, waan kana na haa beekuu qaban wanni itti maaltu jira mee? Dhugaadhaati, wannin waan takka ummata keenyaaf dabarsuu fedhu, ummata aartiidhaafis wanti qaban jaalla qaban cufaaf wanni dabarsuu fedhu, dhugaadhaati, wanni dalaguu feenu hedduu jira. Filima lafa kaayannee jira. Diraamaa lafa kaayannee jira. Waan meeqa wanni dalaguu feenu waa hedduutu jira jechuudha. Kana irratti ammaan tana hawaasni xiyyeeffatee waan meeqa akka nu gargaaranii fi nu cinaa dhaabbatanii, akka isaan yaadaanis qabeenyaanis waayyuu nu akka gumaachan, ilaa haddii manallee nuti ammallee nu godhu jiran, mana abbaa feenee seennee dalaguu dandeenya. Ammallee daran namni birootillee manni itti dalagamuu qabu na abalutu yoo jenne, mana sana akka nu durallee hin dhaabbanne takka akka nu godhuu qaban, qabeenyaanis qabeenya kan qabus nu godhuu qaba, godhee nu cinaa dhaabbatee nu wajji guddisuu aartii tana saniin isaaniif dhaamsa qabaa jechuu ummataaf. Tole. If duuba kan jenne. Hayyee, mee maayii irratti warree galateeffachuu barbaaddu? Warreen galateeffachuu fedhu barbaadu, duraan dursee rabbii kiyya guddaa, itti aansee ummaa tiyya, itti aanseetis takka abdootaa biteedha. Hedduu dura gizeen diraamaa kanatti seenu jechuu, kan kutaa qabu kana kan obbo Tufaadha. Kan dura isin bira na erge isa, duraan dursee isa kan hin galateeffadhu ta'a. Kan lammadaatis obbo Sharmaarkee Adam, waan kana irratti hedduu gizeen aarees maal je'uus akka inni danda'utti sammuudhaan hedduu ana tajaajilee, aara kiyyaas ba'atee kan na qabaa ture takkaas Sharmaarkee Adamii. Atuma deebi'ii kan ammaan tanaas ati uummata Dirree Dhawaadhaatis hedduudhaan galateeffadha. Waa takka hin sodaatin, dalagis, cinaa jirra, waan feete nu gaafadhu yaada jiru takka gizee cufanaa dabarsaa jiran. Anis takkaatu gama gaafii diinagdee fi kanan gaafadhu, wanni isaan hamilee jajjabina naaf kennan kanaatu daran na gammachiisaa jechuun, waan isaan naa godhan irra takkaati. Ammaas gama aartii irratti rakkinaan himadhu hin jiru. Maali, wanni dalaguu uffataanii, uffanni dalaguun kana kanaanii sanis uumaa san rakkina hin qabu. Ati namni waa takka naa godhees hin jiru, eega na galateeffachuu fi na jajjabeessuudhaa malee. Warri hin galateeffadhu naannoo uummata Dirree Dhawaa jiru, naannoo Dirree Dhawaa warri jiran cufaatu hedduudhaan galateeffadhaa jechuudha. Namoota hawaasa diraamaa keenya ilaalee nuti dinqisiifachaa jiru cufaafu galatoomaan jedhan isaan kana jechuudha kan inni galateeffachuu fedhu irra guddaa. Tole egaa, waamicha nuti si goone qeebaltee karaa istiidiyoo teenyaan nu dhufuu keetiif maqaa daawwattoota keenyaatiin 2002 gansiin jenna, galatoomne. Galanni keessan hin badina. Kan dhageetti mucaan dhagaa cabse. Hasbuun dhagaa naa nyaachisuu fedha intalti. Lakkaan namni sakraanii machaa'e kun waan haasuu fi waan dhiisu hin beeku. Ni beeka. Walitti laaka malee akka gaarii beeka. Kabajamtoota daawwattoota keenya, sagantaa teenyaa tan bohaartii guyyaa har'aan tanaatti artist Alii Ibraahim gandatti Gaalishoo Jaameeti kan yaamamu, maqaa hedduudha kan qabu. Obbo Tufaa, Sheekh Mansuur, Mustafaa, maqaalee hedduudha jechuudha kan qabu. Isaa wajjin turtii kan goone, sagantaa isaa daawwattanii akka ittiin bohaartan abdii guddaa qabaachaadha. Yoo rabbi jee ammas gaa torbaan artistii biraa qabannee kan dhiyaannu taane jechuudha. Waan nu daawwattaniif guddisnee isin galateeffannaa, galatooma isiniin jenna.